ilaal warra zala jirtan follow godhaati mana kana follow godhaati warra gasira jiru kana hunda bira galaati yoo ani keessan isin ergin dhugaa waaqa jiraata anumaatu kijibdu an kijiban beeku ma kun warri muslima dhugaa jiraatan jeeni wallahi tan jedhi kijiba isa maariyamin kijiba isa tini isa akan jirra hin beekna ajanda da ho injira seenaa keessa siyar na ergine maatti godhaam soba isa inni akan jirra hin beekani Wala beeftu jaalatan beeftu maayikiin gijaayin fiddu qullaashee yoo qullaashee fiddeemmoota jechuudha kalaas fidii asii laala geeffadhu beeftu jechuun mataa durbaa jechuudha beeftu jechuun mataa durbaa jechuudha beeftu maayikiin gijaa harkaan lafa qabi maal fiddaa miti mucayyoo bareedduu dubbishee bareedduu tana. Abo dumbishen jedhin maal sila kun gaaffii kiyana gaafadhu yeroo baay'ee Oromoonis gubbaarra yaatu Oromoo waan takkaa waan namaa gootee hin beekne sumni takka namaan laltee nama tokko wajjin geemii taphattee namni meeqa kumni 11 kumni 20 ishii jala taa'ee miti qabadu qalletti dhageeffatu sittan hima shawaa wallaggaa wal osoo hin taane faazota ruuzii quuftee wal fixe jechuudha faazota asirraa ruuzii quuftee jiraami ittuma akkuma kee kana fooloo barbaadu vaaraalli barbaadu wal fixaa ture malee wanni shawaa wallaggi qubayyuu waliin qaban jechuudha biyya keessatti waliin nyaata dhugaa jiran. Meeqa ijoollee miidiyaa kanarratti shawaa jedhee kan lafa qabu. Inni biraan akka keetti kana gaddayyuusa homaan beekne akka keetti kana lakkanii daddayyuusa akka keetti homaan beekne wallaala kanatuuni. Ana manal sena ansi kabajaa jira an dubartii. Yaa ani barsi kabaja waan si jaala dhufa sitti mabdhiisi. Nuti amma kalli tola akka obboleessa keenyatti qaaddu si raggatu jirra malee raggataa amma wanti isaanii miti malee akka obboleessa keenyatti likkii keessatti mu jira waan ta'u murte tokko si yaala. Ani dubartii sharmuutaa namallee borillee sharmuutaa jedha seenaa tanallee yosin baalagde yosi sharmuutaa taate sharmuutaadhaati jedha amma tuni osoo biyya kana jiraatte osoo Saudii jiraatte jechuudha dhugaa waaqa jiraata iyyaafannoo galchee ejjii fidaa intaloon tun jedhanii namni biyya galchuan. Si namni biyya si gashu hin jiru kaa biyya sanii amma seerri hin jiru suuraa nama laxxafattee teechaa namni si qabee ati maali poolisiidha biyya san keessatti eenyuti biyya san bishaa jirta biyya san hoogganaa jirta. Poolisiin nageenya biyyaa eeguu danda'a waan borduuf nama miidhaa. Ati eenyuun jedhee ati eenyudha ati eenyu waan taateef. Ani gama tokkoon beektuudhaan galatoomin jedha maaliif beektaa guyyaa guyyaan ajandaatti fittee hojii biyya oowwaa galatoomin biftuutiyya qimamii jechuudha guyyaa guyyaan ajandaatti kennaati. Tiiktookii kana muka takkaan dhaabde luka takkaan akkanatti hin ashkaragarsiisi bar jecha takkaan jechuudha. Muuxaa haati hudduu udaanitti hin galte jechuudha. Hooleyyii asirraa iyyisiisi biftu ta'e natti tolteetti wallaahi. Akkasitti gorfadha kotte duudaa gorsa. Jala deemtanii maaliif? Uummanni dayyuun kun jechuudha liivi isaa banatee suuraa ishee laxxafatee ishiin gobosii waan taateef suuraa ishee waan akka ittiin bareeduuf laxxafattanii teechan isin. Ishiirraa dubbattan ishiin gobosii waan isin caalteef. Kaaled. Maal goote biiftuun kan suuraa ishee laxxafaatte harama ganamaan. Maal? Maal si goote? Maal si goote? Intala kana fuudhu malee jedhee maraata kinoo shawaa galee tan achitti barbaadee fudhadhaa jechaa jira. Si galee? Aggeeffadhaa tokkoffaa dhugaa rabbii kaalidha jechuudha. Biiftuun illee aggeeffadhu. Sitti maamitanii maammee fakkeenya maammee sana yoo teessu gowwaadha dhiira otoo hin taane namni haadha namaa qabriitti akka kanas hin arrabsan. Dhugaa rabbii anna taasifsiise lammaffaa ammoo biidoo kan inni jedhee afaan isaa alba'u sun tokkoon isaa sagalee biiftus miti argee tokko haa ta'u garuu iyyuu rakkoon qabu sun normaalidha. Maammee fi biiftuuf hanii gidduu maammee gashuu hin danda'u siif haa galu. Maaliif biiftuuf illee hanii soota ijoollee ganda takkaati wal lolanis waltumanis wanti isa gidduu gashu tokko hin jiru. Inni iyyuu kabeera gidduu galu. Gara biyyaatti noofin nu baala. Hanii maammee gidduu. No, maafi shaarmutaan jedhanii. Gara kutaatti noofin. No, aggeeffadhu kaakaari aggeeffadhu shaarmuta jechuun hin qabdu maata boletti hin qabdu kamiin shaarmuta namaan jetta ishee shaarmuta sitti agarte maa moo ishee irra faana ciistu agarte ati shaarmutan jedhin namaan. Viidiyoon argine qaba miidiyaa kanarra deemuun argine jazbitti. Kam wallahi viidiyoo ishee biti sun wallahi suura ishee biti. Wallahi suura biiftuun tannaan kakadha viidiyoo maamin edda galgala maal jedhe sobanii fanii wabii nutti erge jedhee feetu sooraa waliin ajandaa uummatanii silkii wal taasanii keessaan booda immoo wabiin eessatti erge fidaa ragaadhaan ba'anii badani
Indamaa kijibda yaa kee bokkee jabal marran kaayina. Lammaffaa biiftuun takkittiin ishee sin eeyyisiisaa arti tiitoo kee guutuu walitti qabdee sin waccisiisuu jirti. Dhugaa rabbii gootaa hin dandeessi baga sin eeyyisiista iyyaa malee jala deemaa isheen gooftaa keessanii gootaa keessanii jala deemaa wacaa tifufaa. Boy, araqeen mataa si cufee boy. Ati bar nama likki keessatti mugadi buustame tiire. No, likki miti ka. Likki miti ka laal. Kaalidoo wal kabanya numbuusin gaafa nuti dubbannu Kaalidoo qoy maasi goote. Ageeba sitti anima. Abbo mucattiin baalagdefati. Maal ati ogguushiin baaladdu kaameraa maanii taataniif isin warra sirraa kun kaameraa maaniidha isin jala deemtanii kaameraa maanis sini kaameraa maanii ishii. Fati maal jedha amma carraa namaa kennaa ka urjii gizee baay'ee. Amma natti deebisi kaameraa maanis siniidha hin jedheen. Kaameraamaanii anaa mitan kaameraamaanii hudduu dubartiiti miti. Taanaan odeessitaa miire taanaan Warri jala odeessitaa kana miire. jirtanii bakka biiftuu maayikii gijaa jallisaatu. Ijummaan baga kaameraa gammaanii isin qaxarattee Eeyyuu akkas eeyyuu jalla biiftuu maayikii gijaa fooloo laguwaa. Wallahi namni tokko foloo godina. Fati foloo godina. Maasi goote yalla maayikii gijaa isin. Foloo godina jedha. Garuu shamarran hundi keessaan uumee warri biiftuu jaalattan harkaan lafa qabaatti biiftuu maayikii jedha. Rabbii warri biiftuu jaalatan. Gadi nan buusin wallahi gannan buusin. Gannan buusin. foloo godina. Fooloo na godha wallahi gannan buusin wallahi lees maasin goone biiftuu maayikii gijaa yalla. Koomandi biiftuu maayikii. Maaliif barbaachisa biiftuu maayikii maaliin kingiire shi? Maasi goote shi. Shugguxiidhaan talli teenyarra gadi bu'u jaalalloo sirraa itti Biiftuu maayikii kingiredina. Biiftuu maayikii kingiredina. Biiftuu maayikii. Bijaan kun namni dibbi jaan kun fooloo na taasaa miidiyaaratti namni dibbi jaan kun 45 kuni ani falmitu mirga dubartootaati waan ta'eef fooloo na taasaa bakka jirtanitti isiniifan waa daddafa. Nama isintu kanatti Amma laal mucattiin amma fatiin biiftuu maayikii gette si foloo hin taasisinaati yoo foloo taasiftan waan naa taasisa. Fatiin taasisina waayee kaa. Fooloo na go'a biiftuu maal sin goote biiftuu maayikii ganama nama isitti kan jaalatan biiftuu maayikii. Kaalidoo ati lagaruu maayikii yaani biiftuu maayikii siyaata. Uummanni hagam akka ishee jaallatu dhugaa rabbi. Maal sin goote amantallee kun yoo dalagatte. Harkaan biiftuu maayikii jedha wallahi. An akka namaallee haadha namaallee rabsaan jiru intaloon tun kottee duudaadha gorsa. Isa booda daa'imman tuqini wallahi maasi goote maqalli magattu. Mucayyoon ammallee hamaaf gaarii adda baafattee hin beektu. Kamtu namiidhaa hin beektu dhugaa rabbi irraa gadi Warra koomantii lakkoofsa tokko isa ta'e biiftuu maayikii gijaa nama ibba jaafuu hin as keessatti ba. An nama biiftuu maayikii jedhuun barbaadutti biiftuu maayikii jedhu. Agartee Kaalidoo dhugaa rabbi biiftuun balleessitullee toltullee yeroo hunda koomentii namaa laalami. Koomentii isheen viidiyoo gadhiistu fi namni isheen riikoordi gojjatan laala. Namni mushii jaalata jechuudha. Maraatii moo mashii kana wajjin jaalata. Isa baqa. Kun immoo kennaa waaqayyooti maal gootan inaafa dhiisa afaan Oromooti. Inaafa dhiisa Gootisin abbaa dubartiin jechuun waan haasoftuullee hin beektu waan gootullee hin beektu innaa isiin daa'imallee haa mucayyoo xiqqoo'a. Leesh. Akkasi adabata. namni dibbi jaan kun fooloo na taasaa falmitu mirga shamarraniitti sagalee isinii ta'uu danda'a. Fooloo na taasaa namni dibbi jaan kun gaafa Jalatti immoo biiftuu maayikii gijaa. hundi keessanuu fooloo na Biiftuu taasaa. maayikii hin jedhin. Kaalid walaa akka baabbaruushii walaa kabanyuudhaan. Yaa jedhan Maaliin kingiidha tuni cittoon biiftuu maayikii jedhu maal kingii hin beeku. Usee gurbaa cittaayi. Usee. afaan kee walitti qabachuu hin dandeessu ati. Biiftuu Amma maayikii. milmoodha walitti dhufnee si addunyaatti intini irraan dubbatin intala kana. Warri biiftuu jaalatan biiftuu maayikiin jedha. Harkaan lafa qabaa biiftuu maayikiin jedha. Cittoodha. dhugaa rabbi jechuudha urjii. Ani Dhugaa rabbi namni biiftuu jaalatan biiftuu maayikiin jedha. dhugaa rabbi. Maal yoo teessee dalagatte mucoo kana maaliif irratti duultuun jedhana. Laal dhageeffadha. Biiftuu warri biiftuu jaalatan nam tokko fuloon godhe warra asirra jiru kana hundi qoy gadi buusee nama biiftuu mormu qofa ol galba. Gannan buusin nama Mee nabuusi mee Kaalidoo anaafsitu walii ta'a baran. Kaalidoo dhugaa rabbi gannan buusee hundarraa asitti akka gadi hari abbaa barbaadde garuu.
Ati haraqeen mataa si cufe ati haraqee lama Gaarabbi warra maal fajandaa garuu sin eeggisiisti baga sin eeggisiisti gaarabbi gootaa gaarabbi sana hojjisiistu. Biiftuu mataa durbaate biiftuu jechuun mataa durbaate baddaa'ee mataa durbaa. Galee mataa durbaa jechuudha. Garuu kijim nama kana ga'u maali jedha barani kaale utuma isa bar idiitti itti tole appilikeeshiniin itti tole akka barbaade suuraa namaa goote wallahi argee jira wallahi viidiyoo sun misifimanii gubbisen jira viidiyoon isii na bira jiraati deema viidiyoo nama maxxansiisan laala dhugaa waaqa jiraata yoo ani isin ittiin garsiifne anumaatu kijibdu Maalati kaamera wallahi billahi ati luka biiftuu normaali jala isaa fiddee jenna ani leencan sii gadhiisa geeffan biiftuu jechuudha salphaa ishee kana qullaa fiddee jennaan bakka garagadhiisisan dhugaa rabbi leenca sii gadhiisa biiftuu orjinaala ishee idiitii takka osoo hin qabaatin jechuudha idiitii ishee osoo takka waan takka hin qabaatin waan paantii ofiraa jirtuun qabdu maali leencan agadhiis Hasim ama an ira gowas gubara walla nan bita itris ya ko do yitul trabe dugaru na ese hata wal atin to ni qama biftu salba ishe qulla fidde nisu kan abita kagesa ngale fidde na lenca sikena fidimet ira rabbi siti miti bar duga rabbi video sanani arge jira biftu ma miti jamal an nabra injira duga wa ke jira ta video garu video sun injira ba video sun nabra men juru bar jirani sagale sun ide mucayyoon ati siqxee gatiis jamar amma isin hundinuu warri biiftuun daggafne lakkoofsa tokko naa barreessa warri biiftuun daggafne kan namni hundi ni jedha kolkolo maal keeti foo biiftuu deeggara gadi nu buusa gastiira nu buusa malee maal keetira nu buusa cittoo deeggaraan amma laal ijoollee of kabaji taa'e of akka barbarii taa'e akka dhiira tokkootitti dhiirri koostaarruma wayya. Khalid, ina yo kullaan of kabaji taate suuraa si kaase suuraa mucayyoo. Yoo soba taate mootu geessuun tuqina dhugaa rabbi keessan si ergaa qoifati. Kaameeraa maanii turte ati kaameeraa maanii turte Khalidoo kaameeraa maanii turte ati. Jalatti qaxaramtee hojjetta. Jalatti qaxaramtee hojjetta. Fategeeffadhu dhiirummaan ana jette jechuudha ijoollee miidiyaarra qaama biiftuu ni tsuu fiddanii jenna qaama ta'u sarbaa mashinii tsuu fiddanii na wallaahi leenca sii kenna Khalid fidaa isin gaafatan gumaan Khalid. Dhugaa rabbi ilaalla warri azala jirtan foloo godhaati mana kana foloo godhaati warra gastiira jiru kana hunda bira galaati yoo ani keessan isin hin ergin dhugaa waaqa jiraata anumaatu kijibdu. Ankijiban beeku maa kun warri muslima dhugaa jiraatan jedhini wallahi san jedhin kijiba dhiisa maariyamin kijiba dhiisatini isa akkan jirra hin beekna ajandaadha ho injira seenaa keessa siyar naan ergine maatti godhaamti soba dhiisisa inni akkan jirra hin beekani warri biiftu jaalatan biiftu maayikiin gijaayin fiddu qullaa ishee fiddemmoota jechuudha kalaas Lara gefadhu biiftuu jechuun mataa durbaati biiftuu jechuun mataa durbaa jechuudha biiftuu jechuun biiftuu maayikiin jedha harkaan lafa qabi maal fiddaa miti mucayyoo bareedduu dumbishee bareedduu tana